Ishii akkam jirtu hordoftoota keenya har'a immoo History Chapter 2 Part 1 isaa isinii qabadhee dhiyaadheera. Komentii keessan fi barattoonni akkuma na gaafatanitti akka Chapter 1 irra otoo hin ta'in isarra fooyyessiiti nuu dhiyeessi waan jirtaniif anis isarra fooyyesseen seeraan itti qophaa'ee isinii dhiyeessaa jechuudha Chapterii kana. Chapteriin kun harka caalaansaa jechuudha shimdadaadha. Konseptii kanuma qixan gaafatu waa'ee rilijinii booddeedha inni sirriitti konseptii gaafatu. Kanaafuu shimdadaadha jechuudha. Isa waan ta'eef amma dandeenyu wal wajjin ni ilaallaa jechuudha. Karaa isinii galuu danda'u karaa salphaa ta'een irra deebitanii akka dubbisnetti isiniifan ibsaa jechuudha. Human evolution jechuun haala namni ittiin keessa darbee har'a gahe evolutionii namni tokko adeemsisaa ture isa ilaallaa jechuudha. Lama tuqaa tokko irratti jechuudha. Human evolution account 4.5 billion years before present jedha. Human evolutioniin erga jammareetii waggaa biliyoona 4.5 jedhameetidha jechuudha kan inni tilmaamamu isa duradha. The earliest life come into began between 3 and 1 billion years before present. Early life jechuun lubbuun jalqabaa yookiin immoo began inni ta'e yookiin kan inni itti jammare waggaa biliyoona 3 hanga biliyoona 1 gidduuttidha jedhameetidha jechuudha kan inni tilmaamamu. Earliest life yoom dhufe yoo isin jedhan waggaa biliyoona 3 hanga biliyoona 1 gidduuttidha jettanii deebisuu jechuudha. Inni kanan biraa immoo blue green algae, small plant, fish, bird and other animal began emerge at 800 million years before present. Kan akka blue green algae warreen dhagaa jala jiran jechuudha. Small plant, plantoota xixiqqoo, fish, qurxummii faa simbirroo garaagaraa fi bineeldoonni xixiqqoon emerge erga isaan uumamanii erga isaan emerge ta'aniiti waggaa miliyoona 800 guuteera jedhameetiin jechuudha kan inni tilmaamamu. Inni kanaan biraa immoo primate branch of palestine mammal stream kan jennu ni jiru jechuudha. Innis 200 million up to 170 million years before present. Primates warreen jennu kun hoosistoota warreen jennudha jechuudha. Mammals warreen jedhamanii warreen beekaman ilmoon namaas primatii jalatti akka ramadamu ni beektu jedhee tana yaada jechuudha. Isaanis erga isaan uumaman yookaan erga isaan dhufaniiti waggaa miliyoona 200 hanga miliyoona 170 jedhamanii tilmaamamu jechuudha. Please short note kanaa fi warreen qormaatolee garaagaraa warreen barbaadan karaa telegiraam kiyya akaadaamii seentanii argachuu ni dandeessu jechuudha. Liinkii isaa immoo telegiraama irra ni kaa'a jechuudha yookiin immoo koomentii irra ni kaa'a jechuudha. Inni kanaan biraa immoo some primate developed into pongidae. Primatii kana immoo iddoo lamatti qoodnee ilaallaa jechuudha. Hoosistoota warreen jennu kun isaanis pongidae fi hoomoniid ka'e. Pongidae fi hoomoniid warreen jedhamanii jechuudha. Some primate develop into pongidae an jedhamu ni jiru. Pongidae warreen jennu kun such as gorilla, chimpanzee, orangutan, gibbon warreen jedhamanidha jechuudha. Warreen jaldeessa fa'aa yookiin immoo gorilla warreen jennu sun isaanitti warreen ramadamanidha jechuudha. Which other involved to homonid jechuun immoo human ancestry yookiin immoo sanyii ilma namaa warreen qaban immoo homonid jedhamanii kan isaan beekamanii jechuudha. Inni kanan biraa immoo archaeological evidence suggests that East Africa Rift Valley is a cradle of humanity. Archaeologistoonni maal jedhanii taman seetanii evidence isaan qaban East Africa Rift Valley bakka ka'umsa ilma namaati yookiin immoo bakka argama ilma namaati. Cradle of humanity jechuun bakka ka'umsa ilma namaati jedhanii amanuu jechuudha. East Africa Rift Valley Afrikaa bahan yookiin immoo Afrikaa baharraa immoo bakka Rift Valley itti argamu kun bakka ka'umsa ilma namaati jedhanii amanuu jechuudha. Archaeologistoonni jechuudha. Warreen qorannoo gaggeessan jechuudha waa'ee ilma namaa irratti. Evidence related to both biological and cultural evolution have been discovered in the lower Omo and the middle Awash River Valley both by Ethiopia and foreign scholars. Qorattoonni yookiin immoo archaeologistoonni maal jedhu seetanii Itoophiyaa irraas kan dhufan yookiin immoo foreign scholar warreen ta'an biyya alaarraa warreen dhufan evidence isaan qabanii both biological and cultural. Biological jechuun qofforaniitiin baasanii erga qofforanii baasanii booddee fossilsii isaanii sun qorachuun
fi kaalchiraal jechuun immoo meeshaalee isaa itti fayyadamaa turan kan akkasii isa laaluudhaan maal jedhaniiti beeku diskavar ilmi namaa yookiin immoo diskavar kan isaan godhan kan inni baasan looyer oomoo yookiin immoo miidila waashiidhaa jedhanii tamanuu jechuudha bakki ka'umsa ilma namaa. Itoophiyaanonni qorattoonni warra Itoophiyaas yookiin immoo foreign iskoolaariinis akka jedhanitti jechuudha. Baayoloojikaaliidhaanis haa ta'u kaalchiraaliidhaanis haa ta'u evidensii isaan qaban Itoophiyaan bakka ka'umsa ilma namaa akka ishiin taatedha. Yookiin immoo East Afrikaan bakka ka'umsa Rift Vaalliin bakka ka'umsa ilma namaa akka ta'eenis looyer oomoo fi miidila awaash akka ta'e awaash riiverii akka ta'edha jechuudha. Inni kanan biraa immoo fossils kan jedhu ni jira jechuudha. Fossils named fossils jechuun lafeelee garaagaraa jechuudha. Isa afaan Amaariffaatiin qarreetaa kan jedhanii sun jechuudha. Fossils named Chloropithecus date 10 million before presentedha. Kana jechuun foosilii maqaan isaa Chloropithecus kan jedhu ni jira jechuudha. Waggaa miiliyoona 100 dura kan ture jechuudha. Innis immoo kan argame it was discovered in Ancaraa in Western Hararge in 2007 dha. Chloropithecus kan jedhu kunis kan inni argame discovered kan inni ta'e inni miiliyoona 10 dura ture jedhamee tilmaamamu kun kan inni argame bara 2007tti Ancaraa iddoo jedhamu bakka Western Hararge keessattidha jechuudha. Sorry, inni kanan biraa immoo Ardipithecus ramadaas kadabbaa kan jedhamu ni jira jechuudha. Innis kan inni ture jedhamee tilmaamamu date 5.8 million up to 5.2 million years before present jedha. Kan inni argame jechuun kan inni ture jedhamee tilmaamamu lafa kanarra waggaa miiliyoona 5.8 hanga miiliyoona 5.2 jedhamee tilmaamama jechuudha. Innis was discovered in Middle Awaash. Kan inni argame immoo naannoo Middle Awaash iddoo jedhamuttidha jechuudha. Naannoo Awaash jedhamuttidha jechuudha. Inni kanan biraa immoo Ardipithecus ramides kan jedhamus ni jira jechuudha. Dated 4.2 million before present was discovered at Arimes in Afar in 1994. Ardipithecus ramides kan jedhamus ni jira jechuudha. Foosiliin. Innis immoo waggaa miiliyoona 4.2 tureera jedhameetidha jechuudha kan inni tilmaamamu. Innis kan inni argame bara 1994 naannoo Arimides Afar keessattidha jechuudha kan inni argame. Inni kanan biraa immoo Australopithecus kan jedhamudha jechuudha. Innis discovered kan inni bahe naannoo Biloodilee kan jedhamudha jechuudha. Innis tureera jedhamee kan inni tilmaamamu waggaa erga inni lafa kanarratti uumameeti waggaa miiliyoona 3.6 jedhamee kan inni tilmaamamu. Innis kan inni argame naannoo Middle Awaashitti jechuudha. Inni kanan biraa immoo a 3 years old child fossil named Australopithecus afarinus or Salam date to 3.3 million years before present was also discovered at Afar in 2000 years dha. Kana jechuun daa'imni waggaa 3 Australopithecus afarinus kan jedhamtu Salam kan jedhamtu kun waggaa miiliyoona 3.3 ta'eera jedhamee tilmaamama foosiliin ishii. Innis kan inni argame bara 2000tti naannoo Afaritti jechuudha. Inni kanan biraa immoo Australopithecus afarinus kan jedhamu jira jechuudha. Wal fakkaata Ansalaamii fi Alluusii kuni. Asitti isin ilaaluu qabdan arrii fi inni gidduu Salaam iitu jira. Luusii immoo yookiin immoo Dinqinesh immoo inni jiru jechuudha. Ishiidhaan adda baastanii qabachuu ni dandeessu. Malee lamaan isaa wal fakkaataa jechuudha. Australopithecus afarinus kan jennu Luusii or Dinqinesh date 3.18 million years before present with 40% complete body part, weight 30 kilogram, height 1.07 meters, and believed look like bipedal female was discovered at Hadare in Afar in 1974 AD. Kun immoo Luusii yookiin Dinqinesh kan jennu kun erga ishiin uumamteetii yookiin immoo lafa kanarratti erga ishiin uumamtee waggaa 3.18 guuteera jedhameetidha jechuudha kan inni tilmaamamu miiliyoona 3.18. 40% yookiin immoo parsantii 40 kan ta'u qaamni ishii ilma namaati jechuudha boodii paartii ishii. Kanaafuu ulfaatina 30 kiilogiraamaa fi dheerina meetira 1.7 kan ta'uu fi bipedal femaleidha jechuudha. Innis kan inni argame naannoo Hadaree Affaarittidha jechuudha bara
74tti. Inni kana biraa immoo development of human being jedha. Jechuun guddina ilma namaa jechuudha. Sammuudhaanis ta'u qaamaanis ta'u stage jechuudha. The development of the human brain was to be the main feature of the next stage of human evolution. Guddinni sammuu namaa steejii itti aanu human evolution namni akka jijjiiramuuf sababa ta'e jechuudha. Main feature ta'e jijjiiramuun ilma namaa guddachuun sammuu ilma namaa jechuudha. Guddachuu sammuu ilma namaa hogguu jennu immoo mataa isaa kanatu guddate otoo hin taane xiinxaluudha jechuudha. Xiinxaluu isaati jechuudha kan inni guddate. Human brain isaa guddachuu isaati jechuudha. Steejiin human evolution akka inni dabalu kan inni godhe jechuudha. Which produce the genus Homo believed to have emerged to up to 2.5 million years before present. Kana jechuun genus Homoon produce akka inni ta'u guddachuun sammuu ilma namaa genus Homo jechuun human being jechuudha. Akka human being kun akka inni uumamuuf waggaa miiliyoona emerge akka isaan ta'an miiliyoona 2 hanga miiliyoona 2.5tti akka inni genus Homoon kun akka inni uumamu yookiin akka inni dhufu godhe jechuudha. Homo jechuun human being akkuma jechuudha akkuma beektanii. Genus Homo jechuun immoo nama sammuu isaa hojjetu yookiin immoo dandeettii qabu. Homo kana iddoo sadiitti qoodnee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Innis Homo habilis, Homo erectus fi Homo sapiensii. Homo sapiensidha jechuudha. Homo sapiens iddoo lamatti qoodnee wal wajjin ilaalla. Homo habilis kan jennu kun ni jira jechuudha. Which is derived from Latin term homo means human being. Habilis means skillful use of hand date 1.9 million years before present and found in the lower Homo. Homo habilis jedhu kun jecha Laatin irraati kan dhufe yommuu ta'u, Homo jechuun human being yookiin ilma namaa jechuudha. Habilis jechuun immoo nama dandeettii harka isaatiif fayyadamuu nama qabu jechuudha. Innis kan inni ture waggaa miiliyoona 1.9 duradha jechuudha. Found kan inni argame immoo naannoo lower Homo iddoo jedhamu kanatti jechuudha. Inni kanan biraa immoo Homo erectus kan jedhudha jechuudha. Walking upright date 1.6 million years before present was discovered at Malkaa Qunxurree Konsoo Gardullaa Gadab with 900 up to 1100 cc brain size dha. Kana guu jennu Homo erectus kan jennu kun immoo nama ka'ee dhaabatee deemu walking upright jechuun nama ka'ee dhaabatee deemu waggaa miiliyoona 1.6 dura kan turedha jechuudha. Innis discovered kan hin ta'e yookiin immoo kan inni argame naannoo Malkaa Qunxurree Konsoofaatti Gardullaa Gadab kan jedhamudha jechuudha. Brain size isaa immoo guddinni sammuu isaa 900 hanga 1100 cc jechuudha. It seems to have originated in Africa and then spread out of the rest of the world dha. Innis originated kan inni itti ka'e yookiin kan inni itti argame naannoo Afrikaattidha. Suniin boodadha jechuudha. Rest of the world itti spread jechuun kan inni godaananii yookiin immoo kan isaan itti faca'uu danda'an deemuu danda'anii jechuudha. Jalqaba irraa Afrikaattidha jechuudha kan isaan uumamanii. Suniin booda gara biyyoota alaatti godaanan yookiin immoo deemanii jechuudha. Afrikaarraa ba'anii gara Eeshiyaa gara Yuurooppii kan isaan dhaqanii jechuudha. Homo erectus isaan kanadha jechuudha. Inni kanan biraa immoo Homo sapiens immoo ni ilaalla jechuudha. Homo sapiens iddoo lamatti qoodnee ilaalla. Archaic Homo sapiens fi Homo sapiens kan jedhamu wal wajjin ilaalla jechuudha. Archaic Homo sapiens warreen jedhaman knowledgeable human being date bara 400 years before present named Bodo with the brain size of 1300 up to 1400 cc was discovered in Middle Awash. Archaic Homo sapiens jechuun nama dandeettii yookiin immoo knowledgeable nama ta'e tokko jechuudha. Innis bara 1400 dura kan inni ture yoo ta'u, maqaan isaa Boodoo kan jedhamu brain size isaa immoo 1300 hanga 1400 jechuudha. Innis kan inni argame immoo naannoo Middle Awashittidha jechuudha. Inni kanan biraa immoo Homo sapiens kan jennu ni jira jechuudha. Dated jechuun bara 1100 before presentidha jechuudha. Were discovered at Pork Epic near Dirredawa and Kebbinesh around lower Homo in 1967 dha. Inni kanan biraa immoo Homo sapiens isaan ma jirru kana jechuudha. Innis discovered kan inni ta'e naannoo Pork Epic naannoo
Dirree Dawaatti dhiyoo kan jirtudha jechuudha. Naannoo suni kan inni argame yookiin discover ta'e kibbina ishee around Lower Omo iddoo jedhamuttidha jechuudha. Inni kanan biraa immoo cultural evolution kan jennu ni ilaalaa jechuudha. Jechuun meeshaalee garaagaraa yeroo itti isaan fayyadamuu jalqaban. Inni kana cultural evolution yogguu jennu maal jechuu keenya kan jedhudha jechuudha. Cultural evolution is related to technological change that both socio-economic transformation on human life dha. Cultural evolution yommuu jennu kan inni ittiin wal qabatu technological change dha jechuudha. Technological change kun immoo sababa maaliitiif sababa kan inni ta'e socio-economic isaanii transform akka ta'u an ilma namaa jechuudha. Human life namaa kan jijjiiramuuf. Kana jechuun namni dhagaatti fayyadamaa ta'e technological change jechuun dhagaarraatii gara sibiila garaagaraa fayyadamuutti yoo jijjiirame sababa teekinooloojiin kun cheenji ta'eef soosho-ikoonomikiin isaa immoo namni haala ikoonomiin ittiin jiraachaa ture akkasuma jijjiiramaatii deemaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma asitti guruupiintu Stone Age kan jedhamu ni jira, Bronze Age kan jedhamu ni jira, Iron Age kan jedhamu jira jechuudha soosho cultural evolutionii kana keessatti. Stone Age kana iddoo sadiitti jechuudha kan nuti qoodnee ilaallu. Stone tool had been the first technological to be developed by human being dha. Stone tools kan jennu ni jira jechuudha. Yeroo jalqabaatiif teekinooloojii nuti itti fayyadamne yookiin ilmi namaa kan inni itti fayyadame jechuudha stone tool. Stone tool grouped into three dha. Stone tool kanas iddoo sadiitti qoodnee ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Mode 1 kan jedhamu ni jira jechuudha. Mode 1 kan jennu kun called old one named based on the first report made at Oliver Gurage in Tanzania kan jedhudha jechuudha. Tanzania naannoo Tanzania jedhamutti. Mode 1 kun immoo kan inni jedhamu old one dha jechuudha. Innis old one yommuu ta'u maqaan isaa kunis kan inni mogga'uu fi danda'e sababni isaas naannoo Old Gorge kan jedhamu naannoo Tanzania keessatti sababa argameef jechuudha. Innis characterized by crude and monofacial style and produced by the direct persuasion dha. Amalli isaas crude dha jechuudha. Bakka yookiin immoo monofacial style dha jechuudha. Kallattii tokko bichaadhaan bifacial osoo hin ta'in monofacial jechuudha. Bifuma tokko bichaa qabaa jechuudha. Produce kan inni ta'e immoo by direct persuasion jechuun harka isaaniitti fayyadamuun jechuudha. Morsuu kan jennu kun immoo called Anchois named after the first report at set Anchois in Faransaay jechuudha. Anchois kan jedhudha jechuudha. Mortuun immoo isaan fayyadamaa turan meeshaan isaan dhuggus fayyadamaa turan Anchois jedhama jechuudha. Sababni isaan Anchois baasaniif immoo maqaa yeroo jalqabaatiif Anchois biyya Faransaay keessatti argamtu naannoo sunitti waan argameef Anchois jedhanii jechuudha. Characterized by bifacial point or and convex feature and produced by indirect persuasion by use hand or axe or hammer dha. Bifacial dha jechuudha. Akka Mode 1 monofacial otoo hin ta'in bifacial dha. Bifa lama qaba kallattii lamaan. Kunis point dha yookiin immoo convex dha jechuudha. Convex produced kan isaan ittiin oomishan immoo indirect yookiin qottoo fayyadamuudha. Akka isa gaara harkaan fayyadamanii otoo hin ta'in by using hand axe jechuun akka qottoo fa'aatti yookiin akka haamtuu fa'aatti jechuudha kan isaan fayyadamaa turan. Mode 3 kan jennu kun immoo called Segon kan jedhamudha jechuudha. Innis characterized by flexibility dha. Baay'ee flexibility baay'ee kan namatti toluu fi finest baay'ee kan bareedudha jechuudha. From of production by the use of obsidian. Sababni inni finest yookiin immoo bareedaa ta'eef obsidian irraa waan inni hojjetamuuf jechuudha. Example mode of 3 kan ammoo yommuu ilaallu fossilized animal bone which is 3.4 million years old found with stone tool at Dakika in 2010 dha. Example mode of 3 kan ammoo yommuu ilaallu fossilized animal bone lafii bineeldoota isa yeroo sunitti fayyadamaatii turan jechuudha. Sagoonii kana. Innis waggaa miliyoona 3.4 dura kan ture naannoo Dakiikaa kan jedhamu kanatti bara 2010 argameetiin ture jechuudha. Inni kana biraa immoo artifacts suggest that old one tool made and used by Homo habilis date 2.25 million years before present.
Old waan tuulii kanammoo eenyutu fayyadamaa ture? Homo habilis, Homo erectus fi Homo sapiens keessaatii jennee yommuu ilaallu, old waan tuulii kanammoo kan fayyadamaatii turan Homo habilisidha jechuudha. Homo habilis waggaa miiliyoona 2.25 dura fayyadamaatii turanii jechuudha. Homo erectus immoo maal fayyadamaa turanii yommuu jennee yommuu ilaallu, isaan immoo produced actually dated back to 1.7 million years before present dha. Actually tuulii kanammoo akka warreen fayyadamaa turan waggaa miiliyoona 1.7 dura Homo erectus ta'a jechuudha. Homo sapiens produce second tool that trace back to Homo sapiens immoo kan isaan itti fayyadamanii second tool kan jedhamu kana jechuudha waggaa 300 dura jechuudha. Gadamoota site in Central Ethiopia Rift Valley has been dated back to 200 years before present. Naannoo gadamoota saayitii Central Ethiopia Rift Valley keessattis fayyadamaa turanidha kun. Sub-period of Stone Age kan jedhamu kanammoo wal wajjin ilaallaa jechuudha. Stone Age kanammoo sub-perioditti waggaa qoqqoodnee ilaallu jechuudha. The period usage of stone tool is divided into sub-period. Sub-period kanammoo iddoo saditti qoodnee ilaallaa jechuudha. Stone toolii kana sub-perioditti waggaa qoodnee ilaallu. Innis Paleolithic kan jedhamuu fi Mesolithic kan jedhamuu fi Neolithic kan jedhu kana jechuudha. Paleolithic kan jennu old stone age kan jedhamu yoo ta'u from 3.4 million up to 11,000 years dha. Paleolithic age kan jedhamu waggaa baay'eedha jechuudha. Old stone age jedhamuudhaan beekama. Innis waggaa miiliyoona 3.4 kaasee hanga waggaa 100,000 dhiyootti kan jirudha jechuudha. Paleolithic stone age kan jedhamu kun. A period human being developing language with shelter in cave using stone, bone, wood, furs, skin material to prepare food in the closet. Yeroo afaan fa'aatti dudubbachuu jalqabanii shelterii yookiin immoo mana isaanii keevi yookiin immoo holqa keessa godhachuu jalqabanidha jechuudha. Yeroo isaan istoonii fa'aa dhagaa garaagaraa boonii fa'aa lafii fa'aa wuudii muka garaagaraa skin materialii fa'aa yeroo itti hojjechuu yookiin immoo nyaataa fi uffatallee yeroo itti oomishachuu hojjetachuutti eegalanidha jechuudha. Yeroo sunitti there are 6 age labor division with able to body muscles as hunter of find children female as gathering of Florida. Umurii yookiin immoo umurii addaan qoqqoodaniitti iddoo 6 age'itti adda baasanii turan jechuudha. Labor division jechuudha. Innis warreen able to body jechuun dandeettii qaamni isaanii warreen gahaa ta'an hojii hojjechuu warreen danda'an dhiirotaan eessattidha jechuudha. Kan isaan ramadanii haanterii bineeldoota garaagaraa akka isaan haanti godhan yookiin akka isaan adamsaniif jechuudha. Kan isaan yeroo sunitti ajajamanii. Children yookiin immoo ijoollee yookiin immoo dubartoonni immoo abaaboo yookiin gaazara abaaboo akka isaan walitti sassaabaniif jechuudha. Yeroo sunitti kan isaan ajajamanii jechuudha. Mesolithic kan jennus ni jira jechuudha. Middle Stone Age from 11,000 up to 10,000 years before present years jedha. Kana jechuun waggaa 1,000 bichaadha jechuudha. Mesolithic Stone Age kanaafuu 11,000 hanga 10,000 jechuudha. Waggaa inni gidduu ture. Kanaafuu maal jedhamee beekama? It was a transitional between Paleolithic and Neolithic jedhamee beekama jechuudha. Waggaa 1,000dha waan ta'eef ishee gidduu kan ture. Transitional period jedhamuudhaan jechuudha kan inni beekamu. Inni kan biraa immoo Neolithic Stone Age or New Stone Age kan jedhamee beekamudha jechuudha. From 10,000 up to 6,000 years dha. Neolithic Stone Age or New Stone Age kan jennu kun immoo bara 10,000 akaasii hanga 6,000tti kan turedha jechuudha. Inni kan biraa immoo Neolithic Revolution yeroo itti ilaalludha jechuudha. During the Neolithic period, human being transformed from mobile to sedentary way of life. Yeroo Neolithic period jechuudha ilmi namaa yookiin transformed ta'e ni jijjiirame. Moobaayilii kan jennu sosochii yookiin asii fakkeenyaaf Jimmaarraa Adaamaa, Adaamaarraa Addis Ababaa, Addis Ababaarraa Gondar, Gondarraa Goojjam, Goojjamarraa Tigirii kan jiraachaa ture gara sedentary life idduma tokko jiraachuu eegalanii jechuudha idduma tokkotti. This was a radical shifting involving change from hunting and gathering to the domestication of plant and animal. Sababni isaan radical shift change from hunting and gathering irraati jechuun
bineeldota adamsuu fi yookiin immoo biqiltoota sassaabuu irraa garamitti deemanii domestication of plant and animalittidha jechuudha kan isaan jijjiiraman. Biqiltoota dhaabuu fi bineeldota horsiisuu jechuudha. Sababni isaan asitti kanatti jijjiiramaniif maaliif jedhee barsiisaan isin gaafachuu ni danda'a jechuudha. Sababni isaas sababa yeroo sunitti bineeldonni garaagaraa dhumanii fi sababni inni kana biraamoo biqiltuu dhumti funaannamullee sababa climate change yookiin immoo warreen adda addaatiif bineeldonnis qannasaa deemanii biqiltoonni sassaabamanis dhabamaa waan deemaniif namni iddoo tokko akka taa'u godhee jechuudha yeroo sunitti. The process of domestication took place independently in the various parts of the world. Domestication yookiin immoo horsiisee bultoonni horsiisanii buluu yookiin immoo bineeldota horsiisuu yookiin lafa qotanii waan ta'eef facaasuun kan inni jalqabe various parts of the world addunyaa keenya iddoo hundarrattuu of danda'anitti yeroo tokkotti otoo hin ta'in independentidha jechuudha. Hundumtuu kan of danda'edha. Itoophiyaan bara taatee inni kaanis turii akkasumatti tureeti jechuudha malee the same miti jechuudha. In Ethiopia and the Horn, chiefly in the more elevated and wetter part, people cultivate plants including teef, dagusaa, nuug, inset. Naannoo Itoophiyaa yookiin the Horn kan jennu kanarratti more elevated yookiin immoo bakka ol ka'oo ta'aniif yookiin immoo bakka wetter part jechuun baay'ee jiidhinsa iddoo ta'etti maal cultivate godhanii jiraatu yookiin immoo qotanii jiraatu biqiltuu teef kan jedhamu kana fa'a. Daagussaa kan jedhamu kana fa'a nuugii fa'a insetii fa'a jechuudha. Domesticate kan isaan gochaa turan. The domestication of insect plant and reducing shifting cultivation down soil erosion kan jedhamu kanis ni jira jechuudha. Inni kana biraa kan nuti wajjin ilaallu immoo afaan yookiin immoo linguistic process language and linguistic process kan jedhu kana jechuudha kan nuti wajjin ilaallu. Ethiopia and the Horn in general marked by ethnic and linguistic diversity. Itoophiyaa fi the Horn keessaa kan baay'ee beekamu sabaaf sablammoonni baay'een jiraachuu fi afaanonni baay'een jiraachuu isaati jechuudha. Diversity kan ta'e jiraachuu isaati jechuudha. There are 90 languages with 200 dialects in Ethiopia and the Horn. There is some degree of unity. Afaanota 90 olii fi dileektii kan jennu kunis afaanuma 200 oltu jiru jechuudha naannoo Itoophiyaa keessa. Linguistic jechuun warreen afaan qo'atanii jechuudha. Classify language of Ethiopia and the Horn into two major language superfamiliidha. Linguistikiin kun immoo Itoophiyaan laanguweejii iddoo lamattidha jechuudha. Iddoo guddaa lamattidha jechuudha kan isaan adda baasanii. Innis Afro-Eeshiyaa kan jennuu fi Naayiloo-Saaraa kan jennudha jechuudha. These are Afro-Eeshiyaa and Naayiloo-Saaraa kan jennudha jechuudha. Afro-Eeshiyaayyuu iddoo saditti qoodnee ilaalla jechuudha. Afro-Eeshiyaa super family subdivided into 3 jedha. Afro-Eeshiyaa super family iddoo saditti qoodnee ilaalla jechuudha. Innis Kushitik kan jennu innis divided into northern, central, eastern fi southern kan jennuu fi Semitic divided into northern, southern kan jennu immoo transverse and outer kan jennu ni jira. Sadaffaatti immoo omotic kan jennu ni jira jechuudha. Naayiloo-Saaraan kooma isaatti Naayiloo-Saaraa jennee jira jechuudha. Tokkoon isaa wal wajjin ilaallaa jechuudha. Afro-Eeshiyaa and Naayiloo-Saaraa kan jedhu kana jalatti Kushitik divided into 4 jenneedha. Iddoo afuritti qoodnee ilaalla jenneerra Kushitikii. Innis baay'inaan kan dubbatamu Kushitikii kanas akkan irraanfanne jechuudha. Afaan baay'inaan dubbatamu Kushitikidha. Northern represented by Baja, spoken in northwestern Eritrea jira. Northern warreen jedhamu kun represent kan bakka isaan kan bu'an Bajaa fi Piliidha jechuudha. Innis kan dubbatamu naannoo northwestern Eritrea irrattidha jechuudha kan inni dubbatamu. Inni biirra jiru kun immoo seentiraaliidha jechuudha. Lammaffaan immoo Kushitik jalatti kan qoodamu seentiraaliidha jechuudha. Innis Agaa'oodha. Include kan inni of jalatti hammatu immoo Awwiinyaa, Kanfaalee, Qimaantii fi Bileenidha jechuudha. Inni sadaffaan immoo Eastern irra kan jiranidha jechuudha. Eastern irra kan jiran immoo Affaar, Burjii, Geediyoo, Hadiyyaa, Alaabaa, Kambaataa, Koonsoo, Oromoo, Sidaamaa, Sumaalee, Xambarroodha jechuudha. Inni arfaffaarra yookiin immoo diirra kan jiru kun immoo represent kan inni bakka bu'u Daaloo yookiin immoo Dhaaloo kan jennu naannoo Keeniyaa fi Nubunguun Taanzaaniyaa Itoophiyaadhaan alas ni dubbatama jechuudha. Saawuzardiin kun. Inni kanan biraa immoo Semitik
kan jedhudha jechuudha. Semitic immoo iddoo lamatti qoodnee ilaallaa jechuudha. Divided into two. Innis Northern fi Southernidha jechuudha. Northern kan nuti jennu kun Giziis ni dabalata, Rashiidaa kan jedhus ni dabalata jechuudha. Rashiidaa kan jennu kun Eertiraa fi Sudaan boordarii irrattidha jechuudha kan inni dubbatamu. Tigiree kan jennu kun immoo Eertiraan loolaan yookiin immoo lafa gammoojjii Eertiraa keessattidha jechuudha kan inni dubbatamu. Tigiriinyaa kan jennu kun immoo ni jira jechuudha. Inni immoo kan inni dubbatamu naannoo Haayilaand of Eertiraa. Haayilaand Eertiraa jechuun baddaalee Eertiraa irratti kan dubbatamuu fi Tigraayitti illee kan dubbatamu Tigiriinyaa kan jedhu kana jechuudha. Tigiree isiniin jedheera taanaan Tigraayitti dubbatama kan jennu inni Eertiraattidha jechuudha. Looland of Eertiraatti kan inni dubbatamu. Saawuzernii immoo iddoo lamatti adda qoodnee ilaallaa jechuudha. Divided into two. Innis tiraansfarsii fi awutariidha jechuudha. Tiraansfers kan jennu Amaarik, Argobbaa, Hararii, Indazaayidha. Awutar kan jennu immoo Gaafaat. Gaafaat jechuun afaan isaa du'eera. Guraagee, Masmas kan jedhunis du'uuf adagaa keessa kan jirudha jechuudha yeroo ammaa kana. Inni kanan biraa immoo Omotik kan jennu ni jira jechuudha. Omotik immoo Anfiiloo, Booroo, Bannaa, Shinaashaa, Daawuroo, Dorzee, Gaamoo Gofaa, Hamar, Kafichoo, Kaaroo, Sheekkoo, Walaayittaa, Yeem, ETC kan jennu kana jechuudha. Omotikiin kan inni of jalatti hammatu include kan inni godhu Walaayittaa, Omeetoo kan jennu immoo inni of jalatti hammatu Walaayittaa, Gaamoo fi Wiil Gooyingiin Kafichoodha jechuudha. Naayiloo Saaraa kan jennu immoo Anyuwaa, Bartaa, Gumuuz, Koomoo, Kunaamaa, Mursii, Naaraa, Ooppoo, Sheeboo, ETC kan jedhudha jechuudha. Language classified not rhyme statics because it have different factor like languagein tokko staticsiidha yookiin immoo afaan biraa of keessatti hin haammatu jechuu hin dandeenyu jechuudha. Yookiin immoo bakka tokkotti bichaa dubbatama jechuu hin dandeenyu. Staticsiidha jechuu hin dandeenyu jechuudha. Sababni isaas staatiksaan inni hin taaneef amma fakkeenyaaf Addis Ababaa itoo dhaqxanii safara tokkotti waanuma Tigiriin bichaan galu fakkaata. Sababa tokko dhaqxan immoo waanuma namoonni Amaaraa kililii keessaa dhufanii galan fakkaatu. Fakkeenyaaf naannoo warri Dabuubii fa'aa jiraatan immoo dhaqxanii safarri sun immoo afaanuma garaagaraa wal keessaa haasa'ama. Qarqara immoo daangaadhaan Addis Ababaa fakkeenyaaf qarqara mana haaraa ijaaramaa jiru argitan immoo Oromoodha jechuudha. Reefuu dhaqee naannoo safara sunitti kan galu. Kanaafuu sababni inni tokko factor like population movement, trade, religious and territorial expansion and urbanization. Faaktoriin isaa immoo sababni isaa immoo namoonni bakka tokkoo gara bakka tokkotti sosocho'u. Tireediin ni jira, daldalli ni jira, amantiin ni jira, daangaa bal'ifachuun ni jira, guddinni magaalaa ni jira. Gaafa magaalaan guddatu namni magaalaatti afaan garaagaraa fidee waan dhufuufi jechuudha. Inni kanan biraa immoo settlement pattern kan jedhudha jechuudha. Sababni akkatti isiniif dafee isiniif ibsuuf yuunivarsiitii keessatti yeroo anaa akka yeroon jechuun yeroo keessan viidiyoo baay'ee yommuu ilaalu paartii 7-8 ibsaniiru jechuudha. Garuu namoonni sun ibsu garuu paartii 7-8. Kanaafuu yeroo keessan qoxxobaa jireetanii jechuudha. Paartii lamaan adda isinii baasee chaaptar 2 kana isinii ibsuufi jechuudha. Inni kanan biraa immoo qubannaa namootaa jechuudha. Piliis immoo sabiskiraayib gochuun dagatina, laayikis gochuun dagatina. Laayik akkuma isin gootaniin hammi nuti jajjabaannee viidiyoo isin hojjennu illee akkasuma ni dabalaa jechuudha. Seeraan itti qophoofne. Settlement pattern kan jedhu immoo wal wajjin ilaallaa jechuudha. Settlement pattern jechuun haala qubannaa namni itti qubatee jiru. In the result of long historical process in North Eastern Africa dha. Long history jira jechuudha. Historical process jira jechuudha. North Eastern Africa haala qubannaa isaanii jechuudha. Based on historical linguistic and history of inter-people relation study indicates that environment, socio-economic, political process scientifically shaped and reshaped by the spatial distribution of people in the region dha. Kana jechuun linguistikiidhaanis haa ta'u, histiriidhaanis haa ta'u, naannoo environmentiidhaanis haa ta'u, soosho-ikoonomikiidhaanis haa ta'u, poolitikaadhaanis haa ta'u, sheeppii yookiin riisheeppii taateetti jechuudha. Afrikaa yookiin immoo Horn of Afrikaan kun. Kana hogguu isinii jennu fakkeenyaaf amma since early time yeroo duratteedha. The Cushitic fi Semitic people had inhabit the area between the Red Sea in the east and the Blue Nile in the west, from where they dispersed to different directions.
yeroo duratti jechuudha early time jedhu yeroo duratti uummanni kushitikii fi semetik kun inhabited yookiin eessa jiraatu naannoo kam eeriyaa kam jiraatu jennee yoo laallee gidduu riirsii karaa iistiitii fi biluu naayil karaa weestiitiin disperse yookiin immoo qubataniiti kan isaan argaman daarekshinii garaagaraa irratti jechuudha. Hinduutu course sababa kanaatiif kushitik have involved to with the largest linguistic group in Ethiopia and the Horn have also spread over wide area from Sudan to Tanzania. Sababa iddoo kana sababa kanaatiifidha. Afaan kushitik jennu kun kushitik kan jennu kun baay'inaan yookiin immoo isa guddaa namoonni baay'een kan dubbatan Itoophiyaa fi Horn of Afrikaa irratti namoonni baay'een kan dubbatan sababa kanaafidha jechuudha kan inni ta'e. Innis wide areaadha jechuudha kan inni lafa guddaadha jechuudha kan inni isaan irratti haasa'an. Innis Sudaan irraa kaasee hanga Taanzaaniyaatti jechuudha kan dubbatamu yeroo sunitti. Similarly, the Semitic people are spread over large area and eventually settled in north central, northeastern, south central, and eastern part of Ethiopia and the Horn. The Semitic are secondary majority of people next to the Cushitic. Kana jechuun akkasuma bifuma kushitikiin uummanni semetikis bal'inaan jechuudha kan isaan spread yookiin immoo qubatanii kan isaan argaman yookiin immoo naannoo noorz seentiraalii fi noorz iisternii fi saawuz seentiraalii yookiin iistern paartii irratti Itoophiyaa fi Hornii irratti qubatanii argamu jechuudha. Kanaafuu baay'inni namoonni afaan semetik kun dubbatanii lammaffaa irratti argamu jechuudha. Kushitikiitti aananiitii jechuudha. Isinii galeera jedhee yaada. Inni kanan biraa immoo economic formation isaanii immoo yommuu ilaallu haala diinagdee isaanii immoo yommuu ilaallu domestication of plant and animal have give humanity to independent modify of life. Sababni jalqabiinsi pilaantiif yookiin immoo namoonni biqiltuu garaagaraa facaasanii fi bineeldoota horsiisuu sababni jammaruun isaanii of danda'anii iddoo lamatti adda isaan baasee jechuudha. Jireenya ilma namaa iddoo lamatti baase. Garri tokko agriikaalcheriidhaan akka isaan jiraatan, garri tokko paasturaalizimii yookiin immoo horii horsiisanii akka isaan jiraatan godhe jechuudha. Predominantly pastoral economy has characterized the eastern lowland region since early period. Dominantly yookiin immoo irra caalaan isaanii pastoral economy kan isaan hordofanii yookiin immoo horsiisee bultoota kan ta'anii eastern lowland naannoo gammoojjii yookiin immoo naannoo lowlandii irra warreen jiraatanii jechuudha yeroo duratti. Pastoral economy, namely the production of camel, goat, cattle has been the most common economic practice among Afar, Sao, Somali, as well as Karrayyuu hunda Booranaa, Oromoo. Fakkeenyaaf amma hundi keessanuu beektu pastoral economy yookiin immoo horsiisee bultoota warreen jedhaman naannoo Afaaritti, Saawoo fa'aa, Sumaalee fa'aa, Karrayyuu, Booranaa, Oromoo warreen ta'an. Isaan kun gaala horsiisuun, gootii, re'oota garaagaraa horsiisuun jechuudha kan isaan jiraatan economy isaanii practice kan isaan godhan yeroo sunitti jechuudha. Majority of the population were engaging in mixing farming. Baay'inni uummata isaanii kan isaan itti engage kan isaan godhanii qonna waliin makaa yookiin mix godhaniitti jechuudha. The sedentary agriculture had been started and advanced at least since 10,000 years before present by the Cushitic, Semitic and Omotic group. Agriculture, sedentary agriculture kan jamar immoo waggaa 10,000 dura uummata kushitik, semetikii fi omotik group warreen jedhaman kana jechuudha. South Omo have predominantly practiced pastoralism and fishing. Many omotic group have also been famous in metallurgy, weaving and crafted. Southern Omoon warreen jedhaman immoo predominantly kan isaan practice godhan yookiin immoo kan isaan itti fayyadaman yeroo sunitti pastoralism yookiin immoo horsiisee bultoota qurxummii horsiisuu fi baay'inaan immoo manii omotic groupiin immoo albuuda fa'aa baasuu, weevingii fa'aa kiraaftii garaagaraatiin kan isaan jiraachaa turan jechuudha. Western lowland region kan jennu immoo ni jira jechuudha. The dominant economic formation were pastoralism. Western lowlandinis kan jedhamu pastoralism yookiin horsiisee bultoota baay'inaan dominantly economy isaanii kan isaan irratti hundaa'an. Shifting agriculture qonna jijjiiranii fayyadamu jechuudha. Fishing, qurxummii, picture hunting warreen jedhaman kana jechuudha. Nilote along the Blue Nile and the Baro Akobo River have been shifting cultivator where sorghum has been stable food kan jedhu kanas ni jira jechuudha.
Among Nilotic community cattle having high economic and social value dha. Nilotic community kan jennu immoo ni jira jechuudha. Uummata Nilotic isaanis kaatelii garaagaraa yookiin beelladoota garaagaraa high economic social value warreen qaban. Akkasuma Itoophiyaa Sudaan boordarii irratti illee sarga millet cotton other are largely cultivated in lowland along Ethio Sudan border kan jedhu ni jira jechuudha. Indigenous religion group kan jedhu immoo part 2 isaatiin wal wajjin ilaalle chaaptarii kana xumuree chaaptar 3 eegalla jechuudha. Guwaadanyaan keessan viidiyoon afaan Oromoo naan galullee kan jedhu yoo jiraate viidiyoo kana affeeraa jechaadha. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Laayik gochuu hin dagatinaa.